بنا يا الله ولا تنصرهم علينا يا الله وانصرنا عليهم يا الله نوتم سيارب نوتم سيارب نوتم سيارب وانصرنا عليهم يا الله وانصرنا عليهم يا الله أنا كيسان باس يا رب دكنا كيسان باس يا رب جركي لتنك يا رب أجيس يا رب أجيس يا رب أجوي تجرد يا رب أجوي تجرد يا رب يا الله يا الله يا الله اللهم كرم ديارهم يا رب من إساني أنس يا رب اللهم كرم ديارهم يا الله اللهم يتم أطفالهم يا الله جل لساني يتيم قل يا الله جل لساني يتيم قل يا الله جل لساني يتيم قل يا الله أكجر مسجد دي جردي يا الله اللهم ممزقهم يا الله كل ممزق يا الله اللهم مزقهم كما مزقوا صوفنا يا الله أكجر كتابك إنك كنت يا رب يا الله جرى كنت يا الله اللهم أرحم يا الله كما أرحموا مساجدنا يا الله يا ربي جرى بيا كما جيدك إنك كنت يا رب يا الله اللهم أرحم يا الله كما أرحموا مساجدنا يا الله اللهم مسكهم يا الله كما مسكوا صفوفنا يا الله ستيا يا رب ينون تونغدين ديمي يا رب قلبي العالم تنونجي يا رب فرمان نسني قرآن نونجي يا رب نسني أواتم نونجي يا رب نبي رجعت يهودون تسن نونجي يا رب قلبي نسني العالم نونجي يا رب قلبي نسني العالم نونجي يا رب يا الله يا الله يا الله يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وكيا ربي يسر جزاكم الله السلام خيرا. ورحمة الله وبركاته والفاتحة ربي سنين عجالته شبكة كيف أما يرون تولي جرا الحمد لله ربي نوبل إسي جرا غبر اللي ربي قد يابو سمال وثني قطني متي والمان رموك قالينا ndage sisu shabakara indage waan maraa rabbiin gadi yaabuu sun waan maraa rabbiin nu haalaa fisun dubartii nama afuriin katamarra yaateetiniin uffata waytaa bittaa dhiira mulkitu tanallee rabbiin haalaa fisu osoo beekte silaa nyaata mana keessaa qallaba mana keessaa jettee wanni jetti silaa nama afurii qabattee 200 achitti fitee gala kaallichi gaafa ammoo tiniin fuudhee galu qallabni mana hin jiru teessaa itti bu'a wallaahi waa hedduudha waa hedduu jira rakkina hedduu jira rabbiin haalaa fisu sanirraan obbolowwan kiyyaa kamsaanillee jira waciidha kamsaan amma deddeebi'aa baraabata jiran akka hin fuudhi barjaamsii kiyya ergaan fuudhi booda kamsaan hin ariifatu hin ariifatu kamsaan hin ariifatu dosa tabra mogoti misheka kumaan hin deebitu kumaan zambeeliin guutu kumaan zambeeliin guutu abbaa osoo kamsaan jiraachuu baate wallee abuduudha kamsa jiraatan akkasii rabbi haalaa fisu waan maraa ijoollee keennaallee rabbi haalaa fisu mata kenna bultii rabbi sitti haa ijaaru jaamja bultii ijaaruun dura ammotiniin bakka ijaartanii laalladha mana ijaartanii laalladha nama irraa fuutanii laalladha soddaan sodaa jedhanii nama irraa fuutanii laalladha nama gariitu yoo ati kiinnootinii wallolte achumaan hambisa in hambisanii bara intalatiyyaa intalli tuman jedhe intalatiyyaa jaabara intalli tuman achiin hambisa kanaaf obbolowwan kiyya nama soddaa irraa fuudhadhullee laalladha zamana gadaa nabiidhaa umariin bar hafsaa jalattumaa bar umar rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam osoo an jiraachuu baate rasuulli gasidii sanii deemi jaa rasuulli Aishaa jira jaalatuun sin sobin Aishaa jaalatuun sin sobin anallee maa akka Aishaatti jaalata jettee akkana of hin goggodhin hattan dhadhaa yoon gaafatiin rasuula rabbii dhadhaa kootu sii kennina kana jedheen umar kaarraa kana laali kaatiin talatiyyattumaa maa jedhe sii galee haatiillee akka amala keetii sanooma koof hin tumin yoo isin nyaata sooqidda irra dabarsitellee asiin hin tumin yoo isin nyaata kiinnootiin hin xiqqomooyaa harkaan qabaanne shiroo jalaan dabarsitellee asii qorii fuutee siree jalan kaayin asii dhiitee qorii siree jala bulchaa bargadiin nama kadiiriin fayyales hin
Hindi kakuri. Hindi kakuri. La ilaha illallah. Hindi Kaka kakuri. baabure kana ustaad beekaro bidaka baabure kana kaka baabure kana. Lala baabure nama nagayaati. Uumati qorii dhiittee siree jala buuchina biite. Kaata isii jala argan qoriin isa jala dhufuu fi dhiitee siree jalatti arguun takka. Maali kun ammoo? Abdurroodhaa bara akkasii sun Abdurroo. Maali kun jedhu? Laa qalbiin cabsin qalbii isiin cabsin soogiddi illee irra tare maa inni kun horii nyaataa jaa. Horii bukeessitee jaa. Horii bilkeessitee jaa. Qalbii isiin cabsin. Qalbii isiin cabsin nyaanni gaarii maa jee. Gaaf tokko namni wayii jaartii fuudhee jedhan yeroo awwaa haarawa fuudhee keessummaan galee edaa isiin keessummaan hin galle haarawa fuudhee buna dhaaba jettee irdii itti goote jaanidha. Irdii goote jaan. Qaallichi irdii kana dhugeetumaan fide jaan jaarsi irdii kana dhugeetumaan fide jaan. Maaliif jennaan irdiina kennitaa jee gariin dhiiteetiin siree jala buusalaa dhugeetumaan fide jaan suutuma baratti jaanii gaabbiraa itti beje. Haadha baluu baraaqanii awwaal isin kennitan san irdiin obaaftanii jeen. Buna seetanii irdiin obaaftanii. Irdi masan duune jee abboo kubbaayyaa lamaa sadii deebisee wanni waan bareedaa meetti qicaa jenne kubbaayyaa lamaa sadii dhufee eegaal jirti. Atamma irdii dhuguu miti. Wallaahi intalli nu salphachiifte kalima fuuneerra irdiin obaaftaa jettaa. Siree jala buufta dhiittee qorii ngootaati kadhiiriin zamanaan godhetta atam. Ngoda lafaan hin ga'u hin cabsa. Hin cabsa Abdurroon kunni. Akkasi walii laaffisuun bareeda maali jennaani hin qabatan. Eega bultitti ijaaramanii bultiitii kun xiqqoo nama ulfaata. Suutuma baratti isin moo yaallee guyyama keessa. Atiin obboleettiitti yeeneerumin illee dhaamsan siidhaamu akka ishee karoo beetti waa baradhu. Mooyaan hin baratamaa baradhu. Mooyaan gooddanyarraa baratanii baradhu. Televijiinni ture amma. Televijiinni mana galee baradhu. Saahiba bira dhaqii baradhu. Amma gadaan gadaa saalfatanii miti. Gadaa duraanii namni saalfata amma mooyaa walanqata dhugaa namni marti tokkoo miti. Saahiba bira dhaqii akkaataa itti marqanillee waa gaafadhu. Gariin omakiin omar qafaa wayita godhu gariin ammootiin wayituma waan maqama shu fakkaataa ibu koo bukeessu. Laa baradhu. Maaliif jennaan dhiirsi kee akkan saalfanne dhiirsi kee kun keessummaan gala namaan gala. Wahiin gala. Aatillee ammootiin baradhu obboleettii xiyya baradhu dhugama siin jedha wallahi. Namni gariin akka tokko miti akkuma fuulli isaa garagara haalli isaa garagara. Akka siin jennu kana ka ati yoo xiqqoo haati soogiddaa itti dhifte qorii dhiitee ala baasuu jira. Akkanallee rabbiin qabna akkanallee rabbiin nuu kennee gadii qorii dhiitee ala baasu. Kanaa walii rabbi si qabaaf mara seentuun beeytu bakka seentuun beeytu ganda deemtuun beeytu gandi ati deemtu keessummaa isaa keessummaa. Kanaaf ati jalallee qophaa'ii waa baradhu televijiinni tolee waa baradhu siin jenne abboo ana siyaakii akka sheekaa roobeetitti na siyaa. Isinillee obboloowwan kiyyaa mootiin wama xiqqoof qolli dhiisina. Akkasi obboloowwan kiyya salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baay'ee bakkaan. Sheeka yoom dhuftan sheeka wala garra deemuun Yoom dhuftan? ورب الكعبة نجولي سويدي جنة تاتياني بولي أفور مو بولي سديت وفي هندو في أيروبلان هندو في مكينة جنة بتاني مكينة أنقل أيروبلان ننديو مكينة أنقل حتى بشان داكي قال مكينة بشان Follow kiyana deebisa wala garraanii illee ittiin dhufee isin keebala inshallah rabbi jedhe. Jabaa ofii akka jabeeffata abshir. Makiina waan harkaa qabu biitoo jettu fajoon akkasi na hubadhu. Rakkoon qabu. Ina amma nu jaala. Makiinaan bitamee iyyuu jedhee baraanii kakadhe. Amma makiinaan kakadhe kakadhe walaa ijoolleen suudii makiinaa bittee hin jedhee bitamee lama jira jedhee. Kaamil ammina wanni jechuu barbaade. Kaamil kooloo deebisaa fi nurra isitti wayyaadha nuti waraqaa biyya kanaa ayyaman qabnu ni beektaa jechuudha haala jiru biyya kanaa hin beektaa. Garuu namni keenya yeroo dhufu amma dhugaa rabbi yoo dubbanne namni keenya ulamaan guddaan Sheekh Abdusalaam gammaa itti biyya haramaa kana keessa jiran jechaadha.
namni agartee kabaja isaaniif godhellee ani akka jettu waan argite waan kanaan boodu isin ijoollee waraqaa dheeraa harkaa qabdan warri waraqaa biikanaa harkaa qabdan bira dhaabbattanii hirmaattanii nullee hirmaachisuu dandeettanii jechuu barbaadee beekamaa laga kiyyan. Abshir gabaa ofii abbaa jabeeffatanii inni bira dhaabanna dhugaa nan dhagaa yuma akka madakeetiin keebala ishee qaroo inshallah. Akkana kinoo akkana barbaadaa ijoollee labsii baafnee ijoollee Suudii hordoftoonni kiyya Suudiin baay'eedha. Nu bittee yu makiinaa jeen qaatu osoo hin dhaqin bitamee iyyuu jee maal jettan badayyana nama ijoollee ijoolleen qabna. Ati waa lama mataa keenya irra jirta sheeka tokkoffaa sheeka baale roobee jettuun maqaa kanaanuu nurra jirtaa lammaffaa isa jalqaba diinii nurra jirtaa diinii asirra jirtuun nama hedduu fayyadamaa jira bashannansiisaa kolfisiisaa siiraa ho'isaati siiraa sahaabota ibsu dhugaa nama bo'uu jira maaliif himimmaa qabatu hin dandeenyu danaa shabaaba taatee umrii kanaan kanarratti aansee ammoo haala biyyi keessa jirtu hundaa hubannaa keessa galchine akkuma ijoolleen jette dhugaa namni uf sirraan qabatu ijoolleen amma tasirra argitu wattaatiin amma akkanatti haasoftuun gama diinaa ofiitiif sheeka ofiitiif jabaa ofii jabeessuuf laabaa ofii guddisuuf dhibamaa yaalatuuf gaafa ummanni buqqa'uurraa qabee ila amma ishee Tigiraama awwal gaafa asii ummanni Sumaalirraa buqqa'ee Baalee galu qaba akkana jirtuun konkolaataan ana fuudhee geesse istiraahaa aarsaa kaffalamu kaffalee nama bira nama dhaabbatu ijoolleen kun hunduu inshallah abshir waliin jirraa mallaqa qofaa miti keessumummaa qofaa miti haasaa miti hanga lubbuutti nama namaa kafalu jechuun ijoolleen kun hundi shabaaba jechuun shabaaba biyyi qabdu isin ammoo keessa dhuftanii shabaaba kana osoo hin tuffatin mana shabaabaallee gorsaa ijoollee sirban guddisina tabadha amma mee gorsmaree dubbatan keessaa soddaa laalladha jechuun akkuma yeroo nama goota sun ta'in jechuun kanaaf abshirii rabbi nagaan isin haa fidu itti nagaa wannoo argitu nagaan beekti rabbi ammoo taa'e duraan siiraadhaan dhageettan qaamaan isin haa dhaabu inshaallah. Iddoo dhagaraa nama nyaattan dhugaa kiyya kamaalii kiyya. Iddoo wallahi ijoolleen Suudii tun ijaamsii kiyyaa. Iddoo wallahi wanni ani garaanti nama nyaattu maaliif beektan ani qalladalleedha. Biyya san keessa jiraataa garii re'ee dalagaa gariin gaala ofii oofataa. Yoo waan masjidaa ijaaraa jedhanillee kinoo jetti. Kinoo jetti barabbo. Yoo waan masjidaa dubbatanillee kinoo. Yoo waan ulamaayillee kinoo yoo warra buqqaallee kinoo. Kana jetti ijoollee. Gariin ijoollee Suudii kana baatee wallahi karaa jalaatiin deemtee wallahi rakkattee jiruu kenna fooyyeffanna jiruu warra kennallee fooyyeffanna jettee baatee dhugaa wallahi waan garaa nama nyaatu garaa nama nyaata. Duniyaa walii qabdan san rabbi barakaa keessa haa qabu. Nama itti oolu rabbi isin haa godhu. Gariin namaaf lubbuuyyuu dhabe karaa kana deemu. Gariin namaa bishaanitti nyaata qurxummii ta'ee nama meeqa haadhaaf abbatti mana. Nama meeqa saaraa kana keessatti du'ee kootii irra dhoytanii biraa deemtan nama meeqa xiyyiitiin saaraa kana keessatti dhahe nama meeqa danqaraa keessatti dhahe nama meeqa gaara keessatti dhahe nama meeqa tu abbootiin hin lubbuu dhabe gaara kana keessatti hin beekuuti. Abboo dalagaa sanillee maal gootanii duniyaa hambaatu tuutuu qabiidanii duniyaan isin tuqaafi. Duniyaan isin tuqaafi. Maal gootanii walii gadi biitanii duniyaan isin tuqaafi. Isin rabbiiti. Wallahi duniyaan isin tuqaafi. Hedduu ijoollee teennaatu jira ta waggaa meeqa dalaydee waggaa 14 attan obboleettiin xiyyama madiinaa jirti waggaa 14 isimaa wallaan amma warri waanatti kenneetiin inni si waa fidinaan jedha beekaayyuu jedhaan bara akkasii waggaa 14 moo maali turte ta'an irra dhalan ufillee qayyaree jiruu warra kiyyaallee qayyara jetteetiin hin baati ijoolleen dubartiin hedduu maalitti gala biyya sanitti maaliif galla jiru sanitti galla warra kennaa tolchina jiruu kennallee tolchina jetti gadi jiruu keessa rabbi haa ta'u jiruu keessa rabbi haa ta'u jiruu keessa rabbi haa ta'u rabbi walitti isinii haa qabu hajaa teessa rabbi isinii haa bahu abboo ka hamilee qabdu hamilee kee rabbi haa guutu amala dhabe rabbi mala sitti haa godhu aduniyaan akka gaafa biyyaa baate walitti isii qabamuu didee rabbi walitti isii haa qabu abboo ka mana ijaarata dadhabe rabbi isii haa ijaaru gariin namaa mana ijaarateetiin hin ganaa fuudhu edaa rabbi qabateetiin namootni duutuu biraa gaaftu umrii rabbi si haa qabu umrii kee keessa barakaa rabbi haa qabu riskii kee keessa barakaa rabbi haa qabu
kenne abbaa kenne umrii rabbi haa kaa'u. Nama nagaan haadhaaf abbaa ofii galee argu rabbi si haa godhu. Haadhaaf abbaa ofii yaaddee kan biyya alaa jirtu kayoona uruu. Nama nagaan haadhaaf abbaa ofiitti galu rabbi si haa godhu. Qabu asitti wantu wallahi soonni biyya alaa jiru haa ta'e. Soonni biyya alaa jiru obboleessi kennee jiru. Soonni biyya alaa jiru abbaallee jiru. Warra dabree rabbi haa araatu. Warra dabree kan biyya jiru biyya ijoollee rabbi haa araatu. Wallahi hedduu namaa biyya kana jira dhugaa. Wallahi biyya kana jira gariin namaa rabbi haa araatu. Warra abboo haadhaaf abbaan irraa dhukkubsattu haadhaaf abbaa keessa rabbi haa araatu. Gariin namaa haadhaaf abbaan kino irra dhukkubsatee waggaa meeqa siree irratti galee hospitaala jira garii dhibarii katabanii. Garii namaa ammoo ilmatu irra dhukkubsate garii namaa ammoo jaartii irra dhukkubsate garii namaa ammoo lafa itti gurguratee waan qabu itti gurguratee yaa rabbi. Ilmummaan kiyya kun fayyaadu garii namaa haadhatu ammoo ilmoo fiigya haakimitti batataa jira yaa rabbi waan qabu itti bitatte yaa rabbi ilmummaan kiyya kun naa fayyaadu yaa rabbi nama saffatti yaa rabbi nama saffatti. Gariin namaa kiinnooti wallahi ishitti beeti ol fuudhanii keessa wallahi ishitti beeti ol fuudhanii keessa waggaa meeqa dhukkubsatee siree irratti galee warri waan qabu itti bitee katti jira gariin namaa malli itti batee abbaa malli itti batee haati malli itti batee waan qabu lafa kontiraata kennanii yaa kadhatti seenanii masjiida bararra deemee abbaan ilmummaan kiyya naa fayyaa jaartiin kiyya naa fayyaa jedhanii marawarra ammoo dhukkubsatee rabbi haa hafu marawarra dhukkubsatee rabbi haa hafu. Gariin namaa ijoolleen teennaa abbootiin hin kinnoo hidhaa keessa gariin namaa dallaalli qabee abbootiin haadhaaf abbaan iyyiti. Nama dallaalli qabee haadhaaf abbaan iyyitu gariin namaa haadhaaf abbaan manaa waan qabdu dhugaa waan gootu dhabdee haati irra ilmummaan kiyya sun maal maaluma ta'e gariin mana dallaalaa kana keessatti dallaalli qabee bidii gaafatee gariin achiin dhukkubsata. Haadhaaf abbaan nuti asiin darara ilmummaan kiyya maaluma ta'e bidiillee qabu ilmummaan kiyya sun maaluma ta'e. Kamana hidhaa jirullee rabbi haayi kamana dallaalaallee rabbi haayi. Wallahi nuti way beena rabbi kennatu beeka rabbi haayi. Ajaa keessa rabbi walitti isinii haa qabu. Madaa haadha teennaa rabbi haa fayyisu. Ilma gadi bahee biraa bahee haadha ofii biraa bahee abbaa ofii biraa bahee mana dallaalaa argatu. Kahaati asii ammoo halkanii guyyaa raftu. Gadiirii kiyya maal ta'e gadiirii kiyya gadi birriillee qabu gadiirii kiyya gadi. Kun qabdu heerugaa. Naa iyyaa ka jettu meeqaa meeqatti ilma kiyya sannaa baasaa naa iyyaa. Haadha bara abbaa bara. Sanillee rabbi haayi. Uummata rabbi haa godhu. Sanillee rabbi haayi. Uummata rabbi haa godhu. Warra mana hidhaa keessa jiru rabbi haayi. Warra mana hidhaa keessa jiru rabbi haayi. Jennee rabbi haa dhagahu. Galmeen tun ol haa dhayu. Yaa rabbi lallabni kenna ol haa dhayu. Sinii dhagahee rabbi nuun haa jedhu. Abboo lallabni kun na bira gahee yaa rabbi nuun jedhu. Takkaa waa sirraan dhabne yaa rabbi. Kadhannee sirraan dhabne wallaa. Balbala kee dhaabannee sirraan dhabne wallaa. Balbala namaan dhaabannee balbala kee dhaabannee. Kadhannee wallaa. Si waamanne wallaa. Situ jabaa wallaa. Situ jabaa wallaa. Si waamanne wallaa. Hidhakaan gabbarre wallaa. Bishaanitti hin baane yaa Allah jenne yaa rabbi sirraa dhabna isinii kenna nuun jette yaa rabbi. Takkaa waa hedduu kadhannee sirraan dhabne yaa rabbi. Milikkata waa hedduu nu argisiifte yaa rabbi. Waa hedduu nurraa deebifte yaa rabbi. Waa hedduu nuu kennite yaa rabbi. Kanallee nuu ta'e yaa rabbi. Kanallee nuu ta'e yaa rabbi. Gubata masgiida keennallee nama nu fuudhe san gudi yaa rabbi. Duniyaa isaanii gudi yaa rabbi. Maatii isaanii gudi yaa rabbi. Badeetti baasi yaa rabbi. Harka qullaa badeetti haa baya yaa rabbi. Haa iyya yaa rabbi. Haa maraatan yaa rabbi. Du'aa muslimaati haa jedhan yaa rabbi. Warra quraanatti gajjete fi kitaabatti gajjete yaa rabbi. Badeetti haa baya yaa rabbi. Meeshaa qabne jetti yaa rabbi. Meeshaan sibira beekaa yaa rabbi. Meeshaa jarri qabne jettu sun jarumatti gara haa galu yaa rabbi. Muslimatti tokka'ii yaa rabbi. Muslimatti hafuuran baafatii yaa rabbi. Meeshaan sun muslimatti hafuuran baafatii yaa rabbi. Jarumatti haa gara galu yaa rabbi. Jarumatti haa gara galu yaa rabbi. Boolloo qottatti haa kuftu yaa rabbi. Osoo deemtu haa kuftu yaa rabbi. Osoo deemtu haa kuftu yaa rabbi. Osoo deemtu haa kuftu yaa rabbi. Tasbih harcaate haa taatu yaa rabbi. Korsee bishaanitti facaaate haa taatu yaa rabbi. Meeshaan sun muslimaa haa galu yaa rabbi. Meeshaan muslimaan mala yaa rabbi. Ummata muslimaatiin mala yaa rabbi. Meeshaan ummata muslimaatiin mala yaa rabbi. Haarartu yaa rabbi. Musliima harkatti haarartu yaa rabbi. Meeshaan keessan nuun haa jettu yaa rabbi. Muslimaan mala yaa rabbi. Meeshaan keessan nuun haa jettu yaa rabbi. Jarri nu gubduuf deemte yaa rabbi. Ati waraana hedduu qabdaa yaa rabbi. Jabeenni kenna jetti jarri yaa rabbi. Meeshaan kenna jetti yaa rabbi. Nuti jabeenna sibira beena yaa rabbi. Meeshaa sibira beena yaa rabbi. Wataadara hedduu qabda yaa rabbi. Waraana hedduu qabda yaa rabbi. Bishaan waraana keetti yaa rabbi. Ardii guutuu waraana keetti yaa rabbi. Bubbee waraana keetti yaa rabbi. Bookee waraana keetti yaa rabbi. Homa geetteen keessatti nu gahi yaa rabbi. Allahumma kfinaa fiihim bimaa shi'ta yaa rabbi. Allahumma kfinaa fiihim bimaa shi'ta yaa rabbi.
اللهم اكفنا بهم بما شئت يا رب وكيف شئت يا رب. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم يا الله. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم يا الله. اللهم شتت شملهم يا الله. اللهم فرق دمهم يا الله. اللهم شتت شملهم يا الله. يا رب جرى وموتني مال أجيس يا رب. يا رب أجيس يا رب. والقى جرى أجيس يا رب. والقى جرى غرغر قد يا رب. ولي قلتي جرى بلس يا رب. أفانتكم قدي يا رب. غرغر فجأس يا رب. اللهم شتت شملهم يا رب. اللهم فرق دمهم يا رب. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم يا الله. بكم جريت تتي أمبو أرضي جلام يا رب. أرضي جلام يا رب. أرضين هاكتم يا رب. بكم جريت تتي أرضين هاكتم يا رب. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم يا الله. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين يا الله. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين يا الله. اللهم يا مجري السحاب وهازم الأحزاب. اللهم يا مجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم يا الله. اهزمهم يا الله وانصرنا عليهم يا الله.